kabajamtootaa fi daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma gabaadhaa isinii galee siivikii miidhagdamii qubannee dhufnee isinii jennee adda baanee kunoo siivikii qopheessinee hojjechaa jirra. Akka siivikii isinii qopheessaa jiru obboleessa keessan Raajiyaan Bayaanii Dipaartimentii Faarmaasii irraa. Leeskoo gara gaafiitti haasofnu gaafiin walitti yaadde chaaptara lama fakkaata. Chaaptara takka bilisummaa gadi dhufu chaaptara lama qabadhee dhufeera. Gaafii hanga kudhanii takka wajjin hojjenna. Sanboota akkanatti dabaluu ofiitiin illee yaada ofiitiin kannatti dandeessanii barnoota biraa irratti illee akka isin hojjedhu yoo barbaaddan na beeksisaa isiniin jedha. Kallattuu gara gaafiitti. Gaafii tokkoffaa. Maal jedhee one of the following type it is focused on promoting desirable qualities such as kindness instead of coming up with certain of rule that people should adhere to. Kan jechuun kanneen maamilli isaa quality desirable kana promote godhame jechuudha miidha. Meta ethics, utilitarian ethics, virtue ethics, development ethics. Virtue ethics taatee biyyaanii deebiseen virtue ethicsdha. Virtue ethics taatee virtue ethics jechuun kindness fi happy irratti hundaa'e yoo ta'u, deontological ethics jechuun ammoo the means is justifies in karaa irra dhufte jechuudha. Dhuma kee murteessu waan jiru dubbatanii utilitarian ethics ammoo akkamitti jechuudha namni tokko waan tokko sirrii ta'uudhaaf si qofa yoo isin gammachiina hawaasa tokko yookaan bira gammachiifte taanaan wanti san sirriidha jedhanii amananii meetaa ethics ammoo moral value judgment murteessan akka jirutti hundaa'u. Ishii gaafii lammaffaan maal jedha? An issue is considered to be an issue in applied ethics if there is consequence with regard to moral right or salvation. Sirrii miti applied ethics keessatti argamu jechuudha. It is desirable what kind of moral standard one claim. What kind of moral standards one claim maal jennee ammaan virtue ethicsdha jechuudha. The choice is involved specifically moral choice. Deebiin sirriin isa kanaa jechuudha. Gaafin itti aanu among the following one school argues there is no higher authority than a particular society for considered to be moral or right or wrong. Descriptive ethics, analytic ethics, utilitarian ethics, none. Kan mangdi isaa iskuuliin tokko authoritiin kan nuti hawaasa tokko sababa wanta hawaasaa keessatti sirriin jedhuun ija mana keessatti. Gaafiin itti aanu one of the following is not ideological theory egoism altruism. Dirree teessii gara maaliin godha siidha jechuudha kana beektanii egoism altruism utilitarianism consequentialism iddoo godhama define community theory rightness theory counter kun ammoo deontologically jala qoodamanii jechuudha. Kanaafuu deebiin define command theory taatee jechaadha. Gaafii shanaffaan one of the following is not correct concerning Aristotle conception of happiness. Aristotle ilaalchise kan nama gadi argu wanti kan happiness can be only be achieved when action are performed excellently. Kun sirriidha jechuudha. Theoretical knowledge has to be guided by practical knowledge for moral virtue to be attained. Kanaafuu Aristotle jechuudha. Practical knowledge is important in making moral decisions because it allows it to find the meaning in any action. Kanaafuu Aristotle jechuudha deebiin kanaafuu nan taatee jechuudha. Gaafii jaffaan one of the following is not a branch of normative ethics. Virtue ethics, deontological ethics, utilitarian ethics jechuudha. Normative ethics in the virtue ethics, deontological ethics, consequentialism, utilitarian ethics, kanaafuu deebiin sirrii tana taatee jechuudha. Waan qoodamee jiru sadeen hojii jala qoodama waan ta'eef. According to deontological ethics,
The basis for judgment of the moral rightness or wrongness of an action is the pleasure that agent derives from the action. B. The end result of action. C. The intention of the moral judgment. D. None. Deontology maal jedhu gammachuun baalaansii tokko karaan irratti dhuftee sirrii ta'uu kabajaa dhuma kan ta'e jechuudhaaf intention jechuun miiraati jechuun itti waan sana hubattuutu murtii waan sanii murteessaa jedha. Isaan kana haa jiru raayitnus na fakkaata haa ta'u kanaaf deebisaan diidha jechuudha. No. Gaaffii torbaffaa kanarratti according to deontology the basis of judgment of moral rightness or wrongness of an action is depend on one aju intention irratti hundaa'a. In the result action consequentialism pleasure agent derived from the action illee consequentialism kanaafuu deebiin sirrii taate xiqqishoo wanti naadha zokorooyitii itti ol qabdee ture. One of the following is represented difference between Mill and Bentham's conception of utilitarianism. Mill maal jedha qualities matter. Kun quality dha jedha Mill. Bentham immoo quantities matter. Baay'inaan rakkoodha ajaa jechuudha. Kanaaf irratti unlike Mill Bentham difference between quality of pleasure. Bentham osoo hin taane quality dha jechuudha. Mill ture jechuudha. Hundeebiin sirrii miti jechaadha. Mill argue pleasure is quantifiable while Mill is desirable. Mill akkam jedhaman quantifiable dha. Mill give priority to pleasure of the mind than body pleasure, while Bentham makes no distinction between the quality of pleasure. One of the following is not a variety of egoism: psychological egoism, deontological egoism, ethical egoism. Egoism. Psychological egoism selfish ta'uu jala jiru. Ethical egoism jechuun waan si gammachiisu qofa yoo jette waan isaan sirrii dabarre jiru jechaadha. Gaafiin kurnaffaa fi gaafiin dhumaa akkana jette. Normative ethical theory are characterized by A. An attempt to instill good quality in the moral agent. B. Setting up a set of rules that the followers can use as a guide for making a moral right action. C. It is promotion of the four cardinal virtues. Deebiinsa maal taate jechuudha setting up set of rules that follower can use guide for making moral right action kan jedhu waan taate deebiinsaan biidha jechuudha. Hojjetootaa fi hojjettoota keenya hanga dhumaa waan hojjetaniif galatoomaa jecha yuutuuba keenya kana like, subscribe, share, comment yaaduu isin waan hanga deenuuf ta'a waan ta'eef akka itti fufnuu barbaadan nu beeksisaa isiniin jenna galatooma fadhaa. Goodbye. Nagaatti.